وسلم أجمعين. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Abbaa keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala caffee jannataa keessa nu haa qubsiisu. Rabbii warra jannataa isaan haa taasisu. Ustaaz Raayyaa, saahiba keenya, hiriyaa keenya, jaallatamaa keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sabrii jamiila haa kennuuf. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Miti hundi keessan ni beeytan jechuu kiyya. Egaa obboleeyyan kiyya, bakkuma jirtanii hundi keessan jajjabina, sabrii isiniif haa kennu isiniin jecha, abbaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Machaatiif jannata isinilleen akkasuma akka du'aa gootaniif isin afeeruudha barbaanna. Egaa sirna awwaalchaa kanarratti wantoota dubbataman takka takka keessaa waan takka takka kan qabannee dhufne gurra isin buufna. Ammas amma xumura qophii keenya akkan waliin turtaniif. Abbaan Maccaa darasaadhaa wajjiniin waggaa danuu umrii isaanii guddoo aalimaaf darasaadhaa wajjiniin dabarfatan. Naannoo isaanii manuma isaaniitii kahee Abbaa Maccaa, Abbaa Milkii, Ababbaa Ismaa'iil manduuma akkuma Raayyaa kana kan safara tokko. Jarri kun asuma cinaa koo jira, Sheekh Yuusuf dudduba koo jira. Sheekh Yuusuf Abbaa Milkii, Raayyaa Abbaa Maccaa, jarri kun safaruma tokko. Edduma tokko darasaan qe'ee isaanii ta'a. Darasaadhaa nyaachisuu irra darbee waa qodaa keessa isa sila dhoffamee inni kun lafa ta'a jedhame irraa faa hammaaramee waa kennamaaf darasaadha. Darasaa gargaaraa, ofii nyaata qopheessanii iddoo darasaatti geessanii darasaa nyaachisaa. Sheeka keenya, sheeka guddaa biyya kana keessatti ashaaraa guddaa lafa kaa'an, Rabbi jannataa isaan haa badhaasu. Eenyu sheekni sun? Muftii Gomma Muhammad Ali Yahya Al-Azhari, nama biyya dhalataa biyya Hararii, ilmiitu biyya addunyaarra isaan naannessee, biyya Masrii, biyya Suuriyaa utuu asiif achi deemanii ilmii guuranuu, ilmii biyya keessaa hunda walitti qabatanii as Bottoo kan jedhamu sana taahanii isaan waggaa 45f darasaa kana qaraa'isan. Abdulaziz obboleessi Raayyaas, Raayyaanis, namni eddee sana dhaqee aficha keessan ta'e hin jiru. Afaan wayii jira ture. Afaan sun afaadhuma tukaaniin keessaa nama ciniin wayiiti. Lafti isaa liishoo wayii hin taane, masjidichi keessatti qaraamu sun. Lafa liishoo qabu miti, tukaaniin keessaa nama ciniina, garuu qiraa'atii Qur'aana akka addunyaa irratti beekamaadhuma haala ta'een isa biyya alaatti laffaanii baratan sana taa'anii biyya kana barsiisanii, namni asirraa fudhatee dhaqee biyya qaraas kan immoo qariyaa taa'ee darasaa teessifate, sheeka teessifate, sheeka bira birraas yeroo darasaa bira hin jirre mukaayinaa jechuudhaan kan bira deeman isaan kana dura. Rabbi jannataa isaan haa badhaasu. Rabbi jannataa isaan haa badhaasu. Kanaafuu yaa malee waa biraa nu biraan qabanu, walaakin ilmoo bira immoo waa danuutu jira waan ta'eef, ilmoon masjiida ijaaruun, waan Quraana bitanii kennuun, abbaa ofiitii du'aa'ii kadhachuun ilmaan irra jira waan ta'eef, Rabbi sabrii isinii haa kennu, isaan immoo kan jannataa Rabbi haa taasisu. Abbaan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa umrii isaanii guutuu diin kana qabatanii hayyummaa fi bilchina qabaniin utuu tokko duran bu'u waan ta'eef, Rabbiin aaqibaa keenyaa tolchume, Rabbiin kan isaaniis Rabbiin aaqibaa tolchuu. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Rakkoon guddaan achii miti, ergasii gara Rabbii isaa waan dhokataas waan mul'ataas beekuutti hidhattuu jedhe. Waan isin dhoksitanii hojjettan isin beeka, waan isin mul'iftan isin beeka, waan isin yaaddan isin beeka. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Waan ijji namaa dhoskitee gante isin beeka, waan ati qoma keessatti dhokfatte illee hin beekaa jedhe. Rabbi mee hundumaanuuf isa araaramu, isaaniif illee araaramu. Amiin jedhame. Yaa Rabbi araarame, yaa Rabbi badii isaanii hunda dhiisiifi, yaa Rabbi sadarkaa isaanii jannata keessatti ol kaasa. Egaa kana waan ta'eefi du'aa miti kan nama ajaa'ibu. الموت باب وكل الناس داخله. Du'a jechuun ulaa namni hundi seenuuf deemu. Ulaa namni hundi seenu kana waa'ee isaa baay'een ajaa'ibsiifattanu, garuu maanni يا ليت شعري kan baay'ee nama ajaa'ibu maanni jennaani ماذا بعد الباب? Ulaa kana booda maaltu jira? Maaltu si simata? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmataan si simata moo dallansuudhaan si simata? Namicha tokko salaatul janaazaa salaatuu dhaqee womaa du'aa hin beeku ture. Anuma Faatihaa qara'ee fixee, salawaata nabiyyi Rabbii irratti buusee عليه الصلاة والسلام erga fixee ka'ee, du'aa'ii wallaalee dhaabbatee janaazuma kana achi ilaale. Ilaalee maal jedhe? Yaa Rabbi, osoo namichi kun har'a keessummaa koo ta'e, an silaa bareecheen kabajee keessummeessa. Garuu ati hunda caalaa kan nama rahmatu, kan nama keessummeessu si'i. Yaa Rabbi, rahmata keetiin keessummeessii jedheetuma du'aa'ii godhe jedhe. Du'aa'ii isa maasuura ergamaa Rabbi irraa dhufe hin beeku, alayhi salaatu wassalaam. Jennaan namichi halkan manaamaan itti dhufe, nama biraatti manaamaan dhufe, Rabbiin badii kan koo sababa du'aa'ii abaluu naa dhiisee jedhe. Nama kana keessa namni Rabbiin qalbii isaa keessa rahmata kaa'e hin beekamu. Du'aa'ii godhaa fi ergaanan jedhu tokko akka majlisaatti wantan isinii dabarsuu barbaadu, tokkoffaa, ofumaa keenya mee dhaabbata keenya haa cimsinu. Dhaabbanni ummata muslimaatiif amma akka waliigalaatti gaaddisa ta'e, dhaabbileen biraallee, jaarmiyaaleen biraallee jara hiriiruu danda'anu ammaa fi majlisa. Majlisa kana diinarkaa fuuneetiyyi hayyoota keenyaan haa ijaarru jennee qabsoo guddaa qabsaa turre. Wareegama guddaas itti kaffalle. Amma immoo wanti barbaachisu hunduu sirraa'eera. Duraani takka mootummaa komannaa, takka warra majlisa qabee jiru komannaa, takka nama wayii komanna. Amma namumti nu komannu tokko illee hin jiru, yoo of komachuu ta'e malee. "فلا تلوموني ولوموا أنفسكم" akkuma shayitaanni guyyaa qiyaamaa jedhe. Amma mootummaanis waan gaafannee itti cinqimnee maal jennee takka wal komannee jenne hunda deebisee fixeera, wanti hafe hin jiru amma. Elaa gaafa dura NGOdha, labsiidhaan nu dhaabbachuu qabaa jennee qabsaa turre, labsiidhaan dhaabbate. Achii ka'ee immoo nama nuti filanneen hoogganamuu qaba malee mootummaan nama wahii ulaa dudduubbaatiin fe'ee duukaa'uu qabuu jennee qabsoomne. Kunoo filadhaa, abbaa filattan jennaan filanne. Aya, amma immoo maaltu nu hafere? Ummatatu waahii dhaabbataa kanaa fi hubannoo ga'aan arganne. Dhaabbata jechuun kan namoonni galma tokko qabanu, kaayyoo tokko qabanu, karoora tokkotti amananu, waliin itti dhufanuu jechuudha. Amma ummata muslimaatiif gaaffii isaa abbummaadhaan kan jala deemu kana booda dhaabbata. Dhuunfaa dhuunfaadhaan sochoonee galma ga'uu hin dandeenyu. Kanaafu dhaabbata keenya bira haa dhaabbannu, haa cimsinu, humna haa taanu. Inni dhuunfaa dhuunfaan fiignu nu ga'a. Jamaa, ni dhageessu miti? Keessummaa dhufammoo konkolaataa? Ayyee, inshaallah keessummoonni dhufaa jiru. Hanga sanaatti wanti hubachuu qabnu, bakka jirru hundatti hoggansa nu fuuldura jiruuni dhaga'uun, jaraaf ajajamuun, bifa kanaan ijaaramuun dirqama. Ni dhageessu miti? Warri aanaarra jirtan hoggansoota aanaatiin bulaa. Hoggansoonni aanaa warra godinaatiin, warra magaalaatiin buluun dirqama. Warri magaalaa, warri godinaa immoo warra Oromiyaatiin buluun dirqama. Warri Oromiyaa warra federaalaatiin buluun dirqama. Haala kanaan yoo wal ijaarree jenne, bakka dursee naan nageenya sana ga'uu hin dandeenyaa jechuudha. Kan ammoo Islaamatu nu ajaja. Waajiba, dirqama, sunnaa miti. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "من أطاعني، من أطاع أميري فقد أطاعني." Nama hogganaa ta'e, amiira ta'e namni bulee jedhe ergamaa Rabbiitiin buleera. Namni ergamaa Rabbiitiin bule Rabbii guddaadhaan buleeraa jedhan alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu.